Bacaada koo wallaalummaa naa badduu yaa barsiisaa koo. Meera deebinee faarsinaa. Abacaada ifagaa. Harka fuune, akkam jirtu ijoollee? Nagaa keessanii? An barsiisaa Damee Toliinaan jedhama. Kolleejjii barnoota barsiisota Asallaa keessatti ogeessa muuziqaatii asiin barsiisaa jira jechuudha. Egaa kana amma isinii qabadhee dhufee qabiyyee muuziqaati. Akkuma beektan muuziqaan saayinsii bal'aa ta'e of keessaa qaba. Sana hunda kaasuuf osoo hin taane saayinsii bal'aa sana keessaa waan xiqqoo isheen isinii dhiyeessaa jechuudha har'a. Muuziqaa hundumatu jaallata. Namni muuziqaa hin jaallanne hin jiru. Kanaaf muuziqaan bakka hundumaa jira jechuun ni danda'ama. Muuziqaan maali yeroo jedhan namoonni yeroo baay'ee deebisuuf ni rakkatu. Egaa ogeessonni baay'een immoo muuziqaa kanaaf hiikaa yeroo kennan muuziqaan afaan addunyaati jedhu. Maaliif sana jedhanii? Bakka hundatti argama waan ta'eef. Bakki muuziqaan dhibe tokkollee hin jiru waan ta'eef. Muuziqaa afaan isaa hin beeknellee kaanee asirratti utuu kaanee banannee dhimma itti baanaa itti bashannanna waan ta'eef ogeessi baay'een muuziqaan afaan addunyaati jedhanii hiikaatti kennanii jechuudha. Kara biraan immoo muuziqaan muuxannoo miira keessoo walii qooduuti kan jedhan illee hin jiru. Namni tokko amma miira keessoo isaa waan garaasaa keessatti gadi fageessee yaaduu kan inni ittiin ibsatu meeshaa guddaan tokko muuziqaadha jechuun ni danda'ama. Kanaaf muuziqaan muuxannoo miira keessoo walii qooduuti kan jedhan illee ni jiru jechuudha. Karaa biraan immoo muuziqaan qindoomina seera qabeessa sagaleewwan miira dhageettiif tolanii fi jechootaati kan jedhan illee ni jiran. Muuziqaa muuziqaa kan taasisu seera qabeessa ta'ee qindaa'utu irra jiraata. Yeroo seera qabeessa ta'ee sagaleewwan kun, sagaleewwan garaagaraa kun wal duukaa haala seera qabeessa ta'een yeroo qindaa'an, jechooti immoo yeroo itti dabalaman bifa walaloon ta'uu danda'a. Ergaa barbaadame sana sirriitti dabarsuu danda'u jechuudha. Kanumaan wal qabatee muuziqaan barnoota keessatti, aadaa keessatti, diinagdee keessatti, siyaasa keessatti, amantaa fi kan kana fakkaatan hunda keessatti, namoota baratan biratti, namoota hin baranne biratti bakki inni ittiin fayyadne tokkollee hin jiru. Kanaaf muuziqaan afaan addunyaati jedhanii jechuudha. Iddoo hundatti sadarkaa addunyaatti muuziqaan faayidaa inni kennu ammas kan jedhamu miti. Abacaada ifaga haijaka lamana pa karasa tauva wata yafiza amma barreera bacaada koo walumaan abadduu yaa barsiisaa koo amma bareera bacaada koo wallaalummaan abadduu yaa barsiisaa koo. Meera deebinee faarsinaa. Abacaada ifagaa haijaka lamana opa. Moggaasii sagalee sun akka warra Xaaliyaaniitti, fakkeenyaaf isheen jalqabaa kun doo jetti. Sagalee furdaadha jechuudha kun. Re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Jedhee amma kun doo qalloodha. Addanni immoo furdaadha. Kiiboordii keenya asirraa fudhannee yoo ilaalle garri kun sagalee furdaa ta'e nuu baasa. Isa bass clef irratti jechuudha kan barreessinu. Garri kunoo akkuma dhageessan sagaleen ishee baay'ee qalloodha. Ani amma jechuu hin danda'u, dhiira sagalee furdaa waan ta'eef. Warri shamarranii garuu yookaan immoo ijoolleen sagalee kana baasuu dandeessi. Sagalee baay'ee qal'aadha. Sagalee qal'aa gara mirgaa jiru kana G clef irratti jechuudha kan barreessinu. Gara kana sagalee qal'aatu jira. Gara kana immoo sagalee jaarsaa yookaan sagalee dhiiraatu jira jechuudha. Sagalee furdaan gara kana jira. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do jennee afaan keenyaan illee faarsuu dandeenya. Do, sol, sol, la, la, sol jedhee yeroo sila taphadhe asii koordii isaan taphachaa ture jechuudha. Sadi sadiitiin deema. Afurillee ta'uu danda'a. Wal bira daddarbee bifa harmonized ta'een yeroo akkasii taphatamu faaruu keenya sila taphachaa oolle nu miidhagsaa jechuudha. Kabajaan duuba isaa deemee miidhagsaa jechuudha. Do, do, sol, sol, la, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, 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 do. Kana jechuun isa sila taphanne abacada ifaka jaka lamana opa jennee koordii sagalee lamaaf sadii fi sana oliin wal faana taphannee muuziqaan keenya akka bareedu taasisuu dandeenya jechuudha ijoolle. Baay'ee fayyaa ta'a. Waan irra barannitti gammaddaniittu jedhee abdadha. Muuziqaan saayinsii bal'aa qaba. Kuni waa xiqqoo isheen isarraa isiniif kaasee yeroo biraa hanga walitti deebinee wal agarrutti nagaan naa jiraadha. Reeraa bacaadhaa wallaalummaa naa badduu yaa barsiisaa koo. Meerra deebinee faarsinaa. Abacaadhaa.